Assalamu alaikum yaa ummata keenya kan wal nu barsiisee xiqqaaf guddaan keenya kan wal nu barsiisee xiqqaaf guddaan kanasiin nu gahee shukrii rabbii keenya rabbii nuuf haa kennu akka fedha keenya rabbii nuuf haa kennu akka fedha keenya adawwii diin keenya hiddaan haa fonqolchinu rabbii tokkichoomsa waan biraa itti dhiisa kijibni nu hin seenu dhugaan nama qubsa kijibni nu hin seenu dhugaan nama qubsa sonsi deemman qabu xiqqoo dhala jiisa namni aylii qabu mana sonsaa buusa namni aylii qabu mana sonsaa buusa sodaa rabbii keenya qalbiirra gabbuusa sodaa rabbii keenya qalbiirra imaanni aqiidaa quraanaa fi hadiisa imaanni aqiidaa quraanaa fi hadiisa tana dhugaan jenne yaa obboleewwan keenya tana dhugaan jenne yaa obboleewwan keenya cita hin qabne burqaan afaan keenya cita hin qabne burqaan afaan keenya jabeessinee haa qabannu ulamaa'iin keenya ibsituu jireenya kana beekuu qaba hundi lammii keenya kana beekuu qaba hundi lammii keenya